Ilaalee jira ammas. Amma 10 booda maal turtan? Hashaa taphatuu akkanumatti maxxanuu yoo ta'e, amma 10 booda illee akkasuma godhuu deemte jechaati. Yoo jijjiirama fidde malee. So yeah, kana qabadda. Anybody else gaafii kana biraa haa jiraatu. Darbadhaas gaafii. Namni takka future dura kaayyoo sadifaa afuffaa yoo dura qabaate akkam godhuu qaba? Kaayyoo kana keessaa takkaan filatama moo sadeen oofuu yoo danda'e sadeenutu qaba? Yeah, gaafii bareedu. Takka sadeenuuf bira yoo qabde, akka nama xiyyaa kaayyatee waan takka ilaamaarra kaayyate, ilaamaa kun qawween kan jirtu habba takka garuu bikkatti dhoofe sadii. Godhuu ni maltaa malatti babaastee, garuu si jabaata. Kafiinxaan gahuun siif bijjaawu kan takkitti achi keessan dhabuudhaan. So ani kan hin jiru maali? Hoggu takkatti namni plan yookaan goalii adda addaa kaayee deemu jiru takka irraa hin gahu. Hundarraa hafee duubatti deebi'a. Takkitti qabde dura fiinxaan baasi, then ka biraatti yoo dandeessaa jechuudha. Ammas irra guddaa namni kada dogoggoru maali? Goal gizee jaamu, dream gizee jaamu, waan guddoo fagoo takka ammas 15 6 booda gahanitti ilaala. No, guyyirraa wanni ati daleetu maal achiin si ga'u sani madaalliin ati achiif ta'uu jirtamu bakka san ga'uu jirtamu ga'uutti hin jirtu. Yoo guyyirraa xiqqoo jijjiirama hin finne, amma 10 waan keessa irra hin geessu. Guyyaa rabbii irraa gizee bareedirraa tarkaanfii xiqqoo takka kakaleerra hin ga'u. Ganama gizee rafte, galgala gizee galtee rafte, ganama gizee kaatu akkuma kalee yoo taatati, bakkuma kalee yoo jiraatte, akka nama 10 booda bakka san geesse osoo xiqqoo ni ilaalu. Fashalaa bocaa maal maalaan yaanii yoo keessa turaatte, yoo keessa turte, sanirraa fi qabuuf yaalii godhu guyyirraa xiqqishe. Xiqqoo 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 sanaa walitti qabamee maal ta'a jechuudha. Waan takka irra geessan. So yeah, takka qabatanii deemuu irra wayya lama sadii irra. Because booda maal jedhu Oromoon hin jettu, asitti takka qabadhee asirraa waa fuudhee jettu haasii hin qabu. Si galee? So tokko yoo jiraate saniin bakka gahi. Immoo waan xiqqoo xiqqoo taate, waan amma takkatti achiif goote, torbaan takkatti achiif goote yoo ta'e, sokkee yoo baay'ifattes maatii miti. Garuu yoo waan akka goalii dheeraa yoo ta'e, yoo tokko matee irra gahaa jeetu. Immoo yeroo amma keessa jirtu kanatti akkas deemu gorsa shabaaba kana. Waa hedduu seenaa laala. Yeroon keessan amma bara waa hedduu. Skillii takka irratti naa kenna. Skill jechuun ogummaa. Ogummaa takka qofa irra hin taa'inaa, bakka kaayyoon kiyya kana kan irratti godhuudha. No, mokkaraa kanaas sanis mokkaraa tokko qabadhaa fageessaa. Garuu kan biraas mogga boca laawusaa. Gaaf takka isin utaallee isin baasu hin beektan keessaa kan isin jireenya jijjiiru. So skilla heddummeessuun bareeda. Because you never know ulaatamii borban. Amma Eertiraan fi Itoophiyaan waliif fayyite, namni daldala kana keessa qaceelloon mistiree beeku. Karaan baname kan bareeda hawaasa. Markabaa jira, bishaanii jira. Si gadi amma Egypt deemuun nu barbaachisaadha. Karaa ani akkasin gorsaa hin jiru, anyway asii biyyarraa bahan jiru, garuu yaa gaafii biraa akkasii deebiin. Shanii jira. Nama takka, nama influential person if mataa keetii jecha takka dubbattee jechuun wanta fi dalagaa maybe wanti san gaarii ta'uu danda'a. Waan gaarii ta'uu waan san tajuraa ta'e gaafii biraa jecha takkaan takka immoo waan biraa darbee qalbii ta'e influence godhuu qabaachuu dandeessu. Kana bira immoo nama influence godhu haasawaan haa ta'u gochaan, keessaa fi gochaan. Namni waan takka isaa gurraa gartee indirectly himtee fi takka immoo gochaan agarsiiftee waan san jechuun ilmi takka beekumsa abadii irraa waan keessa keessatti ta'uu danda'a. Akkuma qotisuu dandeessa. Dura ifirratti. Halammadaa irraa waan si eegale, akkamitti nama takka influence godhuu danda'a kan jedhu deebisuu fi. Maal jedhan gisee haasoftaan faranjiitiin? Who you are is who you are is so clear, I can't hear what you say. Anyway, concept isaa isinii irra wayya jechaa marra. Maalummaa keetiitu qaceellatti natti argama, jechi kee naa galutti hin jiru. Maalummaa keetii daran naa gala malee jechi kee naa galu. Maal jechuudha, nama takka yoo inni personally jechuudha jijjiiramaa fi nama qaceellatti ifirratti ifirratti dalage yoo ta'e, nama dura gahee dhaabbattee dhuftee haasofte. Amma bara gidaara jala nama tokko harkisee fidee mallaa kana jimaa akkanatti fuudhee asirraas qabatee jaraa harkisaa woo ijoollee akkaan isiniin laal taa gaa jabaadhaa baradhaa akkaan isiniin jee yoon jedhan dasni jaa waan inni ta'e qaceelloo isinitti argama, waan inni jiru dhageessan isin. Because waan inni jiru kan dhageenya kasi godhe maali, waan inni ta'e waan beeksisuuf nama sana. So nama influence godhu karaa bareeda, karaa laafaa maali, help a lot of people. Nama hedduu gargaare, nama hedduu influence godhe. Maaliif jenna, nama tokko na jaaladhu yoo jetteen ni jabaata bara. Hin fudhachuu malee kasaaruu malta na jaaladhu jettee ganama galgala barbaachaa ooltuuti. Garuu yoo jaalala sana ati kan ta'eef kannaan laafaa laala uffattiin fudhatu deebisaa akka fedhes yaa kan. So uummata nama influence godhuuf yoo feete, interestii nama sanii beeku. Uummanni san, namni san, tuuti san, hawaasni san, naannoon san interestiin isaanii maali? Interestii isaanii meet yoo gooteef, they will respect you, influence goote jechuudha. Hogguu nama takkatti haasofte fedhii keessan dho'isaa, fedhii nama sanii eegaa haasawa. Maal jedhamu sallallahu gisee akkamitti great nama akka influential taate yaanii gisee haasofessan. Ani abbaa kiyya irraa waa lamaan baree jira. Abbaa kiyya gaafa akkana godhanii bakka marii hunda nageessaa jiru. Hogguu marii akkana shanii waa lamaan irraa baree jira, hedduu na fayyada. Takkaffaa, namni hunduu akka maramee ta'aa jiru waan dhageenya akkana heddummaannee. Lammaffaa kan irraa baree jiru, abbaan kiyya irraa baay'ee nama dubbatu jiru. Dhume yaada yoo qabaatte, jamaa akkana godhuu qabna, akkas godhuu qabna, akkas godhuu qabna, kaayyoon kanaa, karoorri kanaa, sagantaan kanaa, takka, lama, sadii, afur, shan, jaha, bira bira fitte yaada keessannaa kana waan namni isaa yaada isaa atuu fitte lafa itti karoora yaada kam namni namaa kana. Yoo immoo gisee dura seentu topica qofa gootee isaarra gallakkiste, faayidaa lama argata. Takkaffaa, garaa isaanii keessa waan jiru barta gisee dhaggeeffattu sana, nama kan maaltu keessa jira. Lammaffaa, waan ati yaadde san ol namni yaada baasuu jira, illee itti fayyadamtu boodarra jechuudha. So influence nama godhuuf walumaa stepiilee jiran takkaa jira si himudha. Stepiin duraa maqaa namaa yaada. Maqaa ashoofaatiin inni nama yaamte kunuunsa influence godhuu dandeessu. So maqaa nama sanii beeku, maqaa kabajaa dhugaa sanii jechuudha. Ee haati addamaarra jecha yaamte akkamiin nama san dandeessu kabajaa. Qoosaa san irraa haqi, maqaa dhugaatiin yaamuu fakkaata. Lammaffaa, smile. Kan Rabbis Rasuul sallallahu sunnaa nu godhe smile. Fuula walitti kun toosnee itti deena, amma kan ciniinannee qabdala taanee walitti yoo itti deemee dubbisne, namni kun dura fiigaa maal godhu dhuftu siin jaa. So smile walitti gisee wal agartan smile agarsiisuun bareedaadha. Kan biraa ammaas maal jecha kana, nobody cares how much you know until they know how much you care. Sigara. Nobody cares how much you know until they know how much you care. Haga feete beekaa taatus irra kaan namni hagam takka isaanii irratti kattaa haga ibsiteefitti. Akkas godhe influential taataa jechuudha. Maaliif Jawaar influential ta'e amma nama hedduu isa bira hin deemu Jawaar? Because rakkina hawaasaa agareetti rakkina saniif furmaata fiduuf laffoo jedhee jechuudha. Amma namni Jawaar deema irraa jiru ni dhaggeeffatu hundi isaa. Warra kana inni hitii dhufee irra achi taa'ee influence godhe Oromoo gida kana laala. Maaliif rakkina isaanii tuqe, furmaata barbaadee dhufe hawaasa keessa isaan dhaggeeffate, telefoonii dawwalanii yeroo keessa akkanaa jira, okay, fidaa. Harargee Bahaa keessa akkanaa jira, fidaa. Ni dhaggeeffate taa'ee bara. Dalagaa isaa ta'e mana keessa taa'ee telefoonii fudhatu. WhatsApp irratti erga, imo irratti erga, dhimma fudhata. Hogguu nama kanarra rakkina akka malee qabdee furmaataaf hin deemeetu. How come namni kun influence? If you influence one person, yoo gargaarte, you will influence a lot of people. A lot of people. Nama hedduu influence godha. So smile, remember their names, talk to their interest kee one time, listen a lot, and nobody cares how much you know until they know how much you care for them. So step in.